fiddaa Mustafaan na deebi'ee sin barbaadu eda wajjin Mustafaa sitti deebi'ee. Maal fiddaa Mustafaan na deebi'ee sin eda wajjin Mustafaa sitti deebi'ee. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota kee akkam nagaa jirtanii bakka jiraattan bakka jirtanitti hunda keessanuu rabbi nagaa isinitti haa ta'u isiniin jechaatuma. Wallaahi baay'ee takkaan isin yaade hedduu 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 takkaan isin yaade jechuudha. Maaliif dhiyootunallee rakkinuma yaani mushaakila naa fi Mustafaa hedduu jiru sababa naa fi Mustafaan adda baanee nizaamni hundinuu ni jijjiiramee jireenyi hundi ni jijjiiramee jireenyi kiyya kana wal qixxeessumaa jechumaa fi xiqqoo isinirraa dhabame jechuudha. Maaliif silaa hangaan isin jaaladhu isinirraa hin dhabamu yeroo hunda wal agarra yeroo hunda wal quba jechuudha. Arraan tan ammoo amma jiruun kee xiqqisha laata wal naa qixxaatee jeetuma nanis biraan kee takka rooza irra dalaguu deema. Maaliif hedduu naaf roota illee waliin kan mul'annu sani takka biraan kee sirratti hin dalayne isillee narra daleetii jettee yaaddu. Maaliif akkuma beektan naaf Mustafalleen adda baanee jira. Yaani akka roozaa fuudhullee ibseetiin jira jechuudha. Akkamitti jaartiin amma adda baan geelee isiitiif jaarsisee eebbistee hottanis heerumee boon narratti hin baane jibbuunis narratti hin baane jibbamullee narratti hin baane jechuudha. Yaani waan inni na jibbee na dhiiseef sisumaa beeka jechuudha. Amma waa isaa haasa'uuf hin dhufne. Wanni nan dhufee fi rooza irratti biraankii takka dalaguu deema. Biraankii tana narratti illee daleedettee sammuu keessaa hutti hin dhuftu ittillee yaaddu roozaan jechuudha. Maaliif waan naaf Mustafaan adda baanee jirra heerumuudhaaf mirga qabdaa ni dandeessaa je'anii jiruuf jechuudha. Maaliif fi Mustafaan walitti deemuuf deemnaa Mustafaadhaan ani addan baanee naaf Mustafaan wajjin irraa karaa Mustafaan jiru nuun bayiniin jechuun nu deema. Mush itti heerumuu dhiisi. Isa jaalachuu dhiisi karaa inni beehuun bayinii Mustafarraa fagaadhu Mustafatti hin dhiyaatinii annaa fi Mustafaanis addan baanee gizee saniif yeroo saniif aareetumaan Mustafaan barbaadu Mustafaan adda baanee jira walitti deebi'uu dhiisi waa'ee Mustafaatu nutti hin dubbatin siin je'ee ani gizee sanin aaraan qaba atillee dhugaa seetee nama aaruma kiyya san Mustafaa maashaallah daftee itti maxxantee hin jaani waan isin naan jettu garuu hin beeku. Na dhawiti moo naaf eebisti moo kalaas jaarsa kan keetti deebii naan jetti moo hin beekne garuu ani immoo ammas kun biraan kedha. Duraanumatti deebuu keessaa qabdaa Mustafatti deebuu deemta akkanaan hin jenne. Eegadhaa daawwattoota keenya. Warri maaliif Mustafatti hin deemne naan jettanillee wallaahi ani silaa gama kiyyaanti deebi'a namaan barbaada. Namni jaarsa fi wajji ture tokko hin jibbuu beeyte hamtu isaati sin haasa'u. Yaani waan isaa dubbachuu hin barbaadu kun bas biraan kumaan asirratti dalaguu deema. Almuhim itti dawwaleetiin gadiin boo jiran hangatti amma nuusii duraan dhaabbachuu jira walumasii dura mana yoon torseen narra beeyte jechuudha. Amma immoo gadiin boo naan ishii girtee qophii keenyaan gadhumatti isin faana turaan isinin jaa. Inshaallah biraan keetii yoo ta'u akka naa milkootu abdii akka naa milkootu abdiin qaba. Maaliif roozalleen narra dileeteette waan akkanaa waan isin itti yaadneef jecha akka bakka naa fudhattu biraan kan kee abdiin qaba. Sanumaaf daawwattoota fi hordoftoota kiyya hedduu takkaan isin jaaladha baay'ee takkaan isin jaaladha. Hanga dhumatti nu faana turaan isinin jaa. Chaaw. Akkamiree? Nagaa wallaahi. Nagawaami. Nagaa alhamdulillah. Maaluma jechuun hirriba addaa kan rafee jechuun ganama subii ka'ee hazaa dammoo gaddeebee hirriba mi'aa tokko Maal suma bichaa ganama subii yeroo hunda natti hajamaa olaanis sittin hajame gahaa. Jechuun atillee natti hajamuu dandeettaa dhugaadha beekamaadha. Rakkoo hin qabu. Koorsani kaa. Hin seenu mana keetii maal hin dalagu? Haa kottu kaa jechuun osoo seentee buna dhuftee waa nyaanyaa. Summiin obaas sun beekaa abbali. Yaa obboleettii summii maalis si obaasaa miti kottu seen. Dhageeffadhu laala amma wanni hin dhufeefis buna kee dhuguudhaafis hin dhufne minaan. Jechuun bunaa osoo hin taane osoo Amma seentee. gaddaa dubbii dhadheertuun haasawini. Wanni hin sii dhufeessan Mustafa yala akka laala. Heerumuu deessite karaa inni beeku hin bahin. Dhugaan sitti himaa miti. Anna sii duraas waan inni itti isatti aara qabuuf hin jeen. Mustafa si dawwale amma isaa tanaanis. Nama biraati. Eenyu kaasaraa nama biraa taanaan. Jechuun maa dirqama kaasuu qabaareen? Ma dubbiste maal qabu na sodaattee dha moo maali? Sodaa keetii fi miti ati maal barbaadde? Laala amma itti mala fayyaa kana gartee mi kanatti fuula kan keessin duubina. Karaa Mustafaan beeku bahe. Hirribaa ka aartaa ka? Maal ribaa maaliif ribaa hayya duraan irra jira amma ribaa kee malee. Jechuun si baay'ee dhaabatu jira garuu. Nama natti hangam taasanu. Jechuun sitti hanjamuuf osoo hin taane jechuun qara naguma qabda maal jechuun ka hirriyee akka tataa manaa baay'oo kaatee waan Mustafaa yaadattee kaa wanni itti ibsi jedha. Manaamaan. Jechuun waa hirriba akkatti fakkaata malee namni zaahira akkatti naa sooka jechuun hin duraan. Duraan manaamu jira. Manaama argite. Duraan manaamu jiru. Gizee Mustafaan barbaadu Mustafaa siif eebbiseetiin jira minaamis juusan silaati sammuun keessa yaadu. Okay, wanni Mustafaa dhiisee minaamin naan jette soba jechuudha. Ana mana sin amanu kottu sin buna dhuyda. Hin dabu maal na obaasa deemtu waan ati na obaasa deemtu hin beeka. Hara wallaa wanta akkasiin obaasu buna dhaabnee maal jennee waa nyaanyaannee maal maal jennee deemta jechuudha. Intala jaarsa An kiyya qursii jaalatu hin nyaanne. akkamitti mana isaa ol seenan. Ani amma osoo ati anaaf si masaanuu yoo kataatu taate ani mana kan keen dhufu. Maal daleete mana kiyya? Wallaahi hin dhufa. Wayna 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 nu Ati sini dhufta ani sini dhufa waliin jiraanna bakka fataa inni wajjin olii gad deemna jechuudha. Laasanii miti. Jaarsallee wajjin dhufeenni jechuudha. Mustafallee dubbiseetiin jira Mustafaan galgala kanatti jaarsi ta'ii naan jedhu feetis si fuudha. Warra Maali? keenyaanis adeera kiyyaanis walitti dubbatan. Maal maal walitti dubbatan? Walitti araaraman naas araarfate. Waan Mustafaa badii isaa moo? beekan araarfate. Mee dhugaa dhugaaf tataa? Silaale sitti kan jibaaree amma wanni edda walii galanii miti amma Nasri booda dhufee Mustafaan na fuudhu deema telefoona isaa okkeeran kaayini if keessaa is massee bilook godhe. Maaliif bilee godhe Mustafaa moo? Islaamaa irraa barbaaddere. Ati amma zaahiriin haasaarta moo? Zaahiriin maali islaama nama sitti haasawa? Ayi nu dhuftee. Sila bar ati amma barri Mustafaa irraa gorii jedhaa jirtaa bar. Akka Mustafaan waan firaa godhi jeen duraan adda baanee miti amma walitti deebine maal irraa feete? Jaartii Bakka rabbi waliin isin deebisa kaanillee jaartii masaa ta'a masaa isaanii Maal jiran. jaartii isaa taate? Haa jechuun ati amma barri walumaa galatti Mustafaa irraa fagaadhu jedhaa jirta. Haa kun daraartuu miti nama biraa daraartuu ta'ee dhufe malee. Laa ani nama biraatiif miti si waan kee takka garteemi akka namni biraa tuqu hin barbaadan. Dura amma ani yeroo meeqa si kadhadhe Duraan daraartuu? adda baanee Barsi kadhadhee Duraan aaraan itti deebi'i qabaa. sin jedhee diddee bar. Duraan aaraan qabaa sin jedha afaan Oromoo sin galu. Duraan amma aarri sirra galee. Amma na araarfata gaa. Badin tiyyaa naan Mooyitti duraan si kadhannee badiin teennaa maaliidha jedhee namni hedduu si kadhatee anillee si kadhadhee innillee si kadhadhe sanuu maa daree Inni daraartuu. naa hun kadhanne ta'e isaati inni badii isaa beekee tiyyaatee tiyya malee jiraachuun barbaadu waan. Jee dhufee warra keenya araarfatee osoo duraan na isin bara anuma araarsuu deemtan osoo warra keenya na araarsine anuma araarsuu deemtanii bira. Inni badii isaa beekee warra keenya dhufee araarfate. Yoo ta'e ishee jette warra kan deemuu deemna kan nuti. La dura warra fi araarfataniiti intala araarsan nuti akka beeknutti karaa keenyatti harka Hayyee. isinitti hin beeku. Almuhim inni badii isaa beekee dhufe dhiifama na gaafate warra keenyallee araarfate walitti deebi'uu deemna. Laal inni yoo siin fadhaa sittiin deebi'u si isniin fuudhaa siin jee ati ani siin fadhuu daraartuu eega deeffatte jetteeni ati jibbuu qabda. Jibbu qabda. Maaliif jibba? Wallaahi hin jibbu. Jibbuu qabda dirqama. Jechuun maaliif jibba jechuun bakka jaaladhee jira. Anaaf inni wal fuudhuuf amma kunoo maatiitti deemuuf kanaan inni amma Daa kaa'ee maatii dubbatu. keetii maal na naqan? Maaltu sin naqin duraan maa ishii jettee maal hin deebin duraan? Duraan waan amma badiisaa beekan duraan nan araarfanne inni. Duraan inni dhufee mana keenyatti dhiifama nan gaafanne warra keenya hin gaafanne. Saniif amma kararraa eegee Ani ji'a meeqa guutuu isa taa'eetiniin as taa'ee isatti heeruma jedhee hiree meeqa dhiira meeqa jala dabarsee ati amma isatti deebitaa an dammoo isatti Maashallaa kun bilbili. bareedduu tana dhaabbinaan dhaabbisa guuttaa maal fakkaata burcuqqoo kan fakkaata. Kaadhimaa barbaaddeen alla kan Mustafaa Daranii si ilaala. Ani isa malee hin barbaadu qaba. Isa malee yaaduu Isa malee dhiirti natti mul'atu qaba. Dhiirri lafarra deemtuun Mustafaan alatti dhiirti lafarra deemtuun mixii na fakkaata dhiira natti fakkaattu qaba. Hai. Amma inni nu Si viidiyoo Mustafaadhaan isaa. Mustafaa irratti bilbila na bilbilama guutuu intal fayyaa qabda. Yaa Mustafaa amma laa akka ati jibbituun barbaade. Akkamittiin jibba onneetii keessa jira lafa seenee jira Mustafaa. Akkuma Mustafaa jaalatana kabiraatis jaalata rakkina hin qabu. Hin jaaladhu kan biraa mudaraartu isaa dhugaaf taata siyaasatti qalbii isaa aartamu dhugaaf Maaliif qalbii maaliif nama dhuftee ammas Bakka ayyee bakka takka gala naaf siillee. Anaaf eenyu? Anaaf si isaa bakka takka itti nuunaa galatu wallahi irraa qabama. Ani Mustafaa dhiisuu hin danda'u. Wanni inni si dhubeef laale kabajii kabajaa ta'eetiin garteemi naamusa keetiin kararraa eegi Mustafaadhaan an sin fadhuu jeeyin. An duraan laal caqas kan miskiina ta'ee si kadhadhee isa deebisin jedhemi hin deemu asitti ko ilaal asi wal ajjeefnee wal tumnee namni nutti yaa'eetiin hin jaa malee an Mustafaa iman dhiifne maal jette ishee. Aayee si yoo karaa Mustafaa. Duraan wayitti kee sitti si yaadee itti deebisin. Wallahi khayrii maal naa yaadde? Yeroo duraan si kadhadhu sana akkamiin beektaa? Waan maaliitiif si kadhadhe beektaa? Akka waliin gallee manatti heerumnu bakka takkaa sin jira. Heerumne bareeda garuu ammoo amma ati Mustafaa akkanaan natti dhufnaa wallaahi hin argatu Mustafaa amma mana galaaf malee. Yoo galee bire dandeenya amma nu gali Mustafaa nu argaa akkas hin feene nin beeka. Ah Mustafaan illee nan jaallatu. Mustafaan handi Maan jaalladhu sin jee? Warra keenya wanni walitti araaramanis akka dhala biraa laaluu ijaanuu kanatti ol garattee laallee akka roozaa mucayyoo sanillee hin fuune mucaataan sanillee akka hin fuune daraartuu maleedha jennaan nam tokko hin barbaadu daraartumaan fadhaani isuma hinaafsisuufin roozaa faayi dhalaa yala deddeemu jira isilleen onneen si hamtuudha sanii jettee naa deebi'uu diddee immoo waan isin kana hunda gooteefillee dhiifamaa anaatti balleessee roozaa kun ammarraa hoo kaasee hin dubbisuu itti dhugaan itti himaa je'ee warra keenya walii gale. Amma yoo mana galteellee akkuma wanni itti jechuma laalaatuma ani yeroon qabu yoo itti dawwalte ani yeroon qabu masqoola iyyaatuma si biraa dhabamuu ta'a malee si hun dubbisu. Telefoonaa si jalaa kan kaasu. Mustafaan hin deebi'u gara kan kee deebi'e Ani immoo ani wanni inni dhufee si himeef dubartiidha fira dhaabeettiin dhufee suutatti garteemi siif haa galtuu sin jechuu deeman. Akka atilleen aartee mufattee qalbiin tee sin cabne gartee Mustafaa ammaa akkana na godhaa ammaa akkas na godhaa akka ati jettee fitti rifanneefin dhufee si hime maleen waan biraatiif himti. Si galee? Ati kayrii dalagatte jechuudha. Ani si yaadeeti gaa. Naaf yaaddee natti himte jechuudha. Amma kan dhagahin. Duraaniin waa haga inni anaaf inni olii gallu maal dalayda? Durumaa wayitee anaaf inni olii gallu Isa maal dalayda? gaafa dura maan dhufee warra keenya gisee sanitti. Ana amma hin deebi'u waa waan barbaade fidda malee isheen safaatti. Haay. Haay. Dandeenyaan mana galee baay'isiiti. Eh? Dandeenyaan mana galee. Maal iddara maa akkas jettare? Mustafaa dandeenyaan mana galee hin jedha. Ammaan galaaf hin jee bara ammaan manatti duraa hin jidaami daraartu yoo anama Mustafaa manatti hin galiniif hin deemu ana sa'idoon nan dhalchineyyuu bakka diqaalaadhaan. Hin qabne sana sila califnaan bara ana onneen na gubataa jirteera yeroo waa maqaa isaa dhooytu yoo ani onneen laali akkana na godhachuu jirteera. Xiqqishuma sun Wallaahi. gaafattu wallaahi. Maaliif Jettu maaliif kaasi. bar jaarsa kiyya ana tilata gubachuu qabdu ana Ati maaltu si gubate sitti deebuu deemaa mi ana ammoo bara jaalala na qabsiisee bara mucaan bara haayi. Jaalala si qabsiisee maali situ qabbale. Sababa na tuqullee yoo baate jechuudha nan xuyne nikaa rabbiitiin nikaa halaala rabbiitiin wal xuxxuyne sanillee tanaan rakkoo hin qabu garuu ammoo tuyyuu isaa jecha bara dhiira meeqa bara Ameerikaa fi Awustiraaliyaa irraa biyya Awurooppaa irraa deebisaa jira bara isaaf jecha bara dhiiruma Itoophiyaa kana narraa Isaanuma san gartee miidhiifama. Isaan dhiira achi san hin barbaadu kan dhiira achi teettee tiniin asitti mataa na garagalchitu hin barbaadu an dhiira as keessa teettee kophee waliin xaragadhu barbaada isa wajjin rakkadhee jiraachuu na wayya jedhee murteessee anaa jedhee hin deemaa walitti deebiin hin qalladdu. Amma asaa sana isaas hin barbaanne bara anaa miti. Daraartu uf kabaji. Anaa miti Of kabajii sin jee bara. Ani inni sin fedhuu sin barbaadu. Inni afaan isaatiin inni inuma dhiira qabattoo tokko miilama hidhatee dhufeetiin akkas naanaa jiru Tokkuma hidhata. Warra keenyaan akkas jeegaa maarraa maal fiddaa sin fedhuu roozaa. Sin hinaafsisuudha akkas jee jee akkasi miila gattaa'ee miila na dhungate. Maal fidda? Okay, indoon miila iyyuu si dhungate. Aywa. Dhiifama sin jee miila si dhungate. Dhiifama mana tokko bullee danaaf inni. Aywa. Maali? Mana tokko keessa bultanii moo? Silaa hora? Ay. Maal dalagaa bultan? Mana tokko keessa bultanii maal dalagaa bultan? Ah, Daraartu wallahi qalbii akkanaa dhis Hin daraartu. argitu fuula kiyya. Ay na kabaltaa sana. Ay, xiqqishuma sitti hin qallanne. Fuula kiyya nan laattu akkatti na hiif. Ma ati Daraartu nan guggubin taa'ee nan guggubin daraartu itee si kadhate diddee amma jaarsa keenya irraa fudhachuuf hin deemin taa'ee daraartu. Jaarsaan kee maali jaarsa Hin deemin bira kuttee eda waliin bullee. Wuuy. Erga waliin bultanoo maal Allah sin jee. sanoo akka nama gisee duraa walitti dhufee sanii. Siyaa. Daraartu laal nama. Jaalala hedduu barsiista Dhugaa garuu. rabbii daraartu alaal. Anaaf si hadhaa sitti waliin tumin laal daraartu. Maal atu an wayisu tuqu jira. Maal anis ogummaa waan mudateen siimu jira malee sin gowwoomsinii jee siimu jira malee maal immoo. Hin dooma bara akka biraa godhattaa wadha nagaa kan jaarsa jala bultee ta'edha. Akka itti na eefu walii kan argitu wayinee sanoo gisee Atamma akka walii fin nama galatti qabe daraartu caqas. gisee akka fin nama qabe uuyi. Daraartu. Maal ammaan gammachuun jira bar. An jaallatte jibbite hin dhiisu jedhee bara bakka akka feete gammachuun yoo jiraatte an jaallatte jibbite jaarsi bakka duraan jaarsa kan kee ture mire amma jaarsa kiyyaa nikaa wal hidhachuuf deemna wal maqaa irra dhaabbadha. Ijoolleen nu dhageesse. Ati silaallistu qayyira. Deemaa waliif na tuqamaa waliin na xuqin jedhan Ani laa deema dammuu saniin silaa ammas isaa fi deema sana adda filadhu naan jedhani Mustafaan filadha. Hedduu takka dassaa. Walla dhuga barsiista jaalala sanoo. Sanoo sin galatoonfadha. Ana jaalala barsiise. Awuuy, Duraan akkanatti hin beeku tolchee moo? Hayyee ishi. Yoo ani amma daraartuu manatti isaan dhaqin ana sa'idoo nan dhalchine jedhee bara ishee hayyee. Dandeessu. Arqa warri. Hin agartaa jedhee bar ishi hin agartaa jedhee. Deebi'an biraan keessi godhe jira. Daraartu piraankii akkanaa ta'u ta'a piraankii jaarsa nama itti deemu wajjin bullachuu piraankii akkanaa danda'ama. Wallah sitti hin hanjamu. Biraan keenya isa keessa silaa dhugumaan galuu danda'a. Amma shaantaa kiyya fudhadhee manatti hin galaaf kaa'ee yoo dhugaa taate duuba akkamiin Bannin salphannee akka- Wallaa laazii. Akkamitti dhiiraa mana galta bane. Duuba akkami wallaa akkana maqaan isaa wajjin na badee moo hayi maqaan isaa wajjin na badee isaa jecha dhiira meeqa dhabee moo Amma adii biraatis hin dhufu waan. hin barbaadu andaraa Mustafaan alatti hayi dhiirri biraa micina fakkaatti siin jee baran. Bas haye tasgabbaay. Haye Qal'anne tasgabbaay. Laa laa masiila. tasgabbaay. Wallaa laazii. Alla boof deemtu. Maaliif hin boone jaarsa kiyya ni alaa fudhatanii hayi. Xiqqisuma siituun qal'anne. Yoo natti deebi'an Sanuu wajjin rafne jettaa bar mi'aan tabiri jettaa sanuu hayi. Haye dirqama. Ajaa'iba si xiqqishuma situ gara masinyaan doo bismillah a'uuzu billahi Ay sumaatu yeroo hunda silaa sukkaran akka haasaa obbolii bariisaadha. Naa rafu jiru riba na kaasee. Maali Asii onneen yaade malee rabbi jedhe Daraartu garuu wanni kun dhugaadha moo amma wayi dhugaa isaati biraan kedheette. Wallahi Ookee kaameraa biraankiidha. argee jira godhu. Kaameraa argee jira Silaa garuu duraanuu hin argineef hangizeen kofalee bara akkas akkas didduu argiteef hin ta'a. hin argine walla hanga laal coggaarraa laal coggaarraa na gubate. Laali kaa bakka inni jiraami mana wal lollulee hoo wal lollulee hin ta'u laal Maalitti tasgabbiidhaan. dhagaalee kanaan na fafatteessite sanuu naa kaadhima argite fuula kee na balleessite. Amma sanii miti arraan tana kaadhima kiyyaanii wal si barsiisa yeetiin dhufe. Dhugaa Aywa. kaadhima qaban. Bas ni ture xiqqoo. Ammaa dhufaa. Aywa. Sii galee ati xiqqishuma sii bakka kanaafuu amma ishii piraankiidha dhugaa miti. Piraankiidha. Walumaa galattuu piraankiidha miti dhugaa miti. Biraanki biraandiin kee Dhugaa miti mire? Jaalallee kee dhufu jiran. Jaalallee kan galee kan kee jaalalleen kee haa dhufu waan nu barsiista. Garuu ammoo waan nati amma naa jettu kun Ay piraankiidha. jaalalleen qaba jechaa akkamitti musa kaajuu ni mula sin jaafanne. Onneen na Kanaaf sila amma biraanki tanaa onaa akkana jiruun na arginatti haarama. Haayee bakka ishii bakka ani amma onneen na dhaabbatte kanaafuu nagayatti. Nageetti maaliif biraanki kee dhufu jira asuma gara mana kan seennu. Haa kaadhima kee kan kennamu dhista. Ayyo. Ishii hayyee rakkoon takka qaba hayyee. Ayyee akkan yoo natti araaramte natti marame gaa. Hayyee ishii.